Ashama harkaa fudhee jaalatamtootaaf kabajamtootaa YouTube channel Kamal Media jalatti argamtan nageenyi koo bakka lafa jirtanutti isin haa qaqqabu. Guyyaa har'aa wanta addaa qabadhee yaadee dhufeetan jira jechuudha. Waan gammachiisaa wanta jireenya keenya keessatti nu barbaachisu fakkeenya tokko qabadhee isiniif yaadee dhufeetan jira. Subscribe gochuudhaani akka ne dhaggeeffattan abdiin qaba jechuudha. Hundi keessan immoo subscribe gochuu akka hin daganne turtii gaarii wanta gammachiisaa qabadhee yaadee dhufeetan jira jechuudha. Yaadaan na hordofaa. Tole kaadii biyya dhufeen jira jechuudha. Guyyaa har'aa wanti nuti waliin ilaallu fakkeenya tokko isiniif qabadhee dhufeetan jira jechuudha. Fakkeenya kanarra waa hedduurraa barachuu dandeessu. Fakkeenya kanarra waan hedduurraa barachuu dandeessu. Akkasuma immoo barattanii borgara gochaatti jijjiirtan jedheetan abdii qaba jechuudha. Namoonni baay'een wantoota garagaraatiin waan dararamuudhaaf. Innis maalinni namoota utuu dandeettii qabanu, namoota utuu wanna kamiyyuu hojjechuu danda'anu jecha hin danda'u itti fayyadamanii warroota jireenya wal fakkaataa keessa jiraatan. Dhaggeeffadhaa, ilmi namaa tokko gaafa addunyaa kanarratti dhufu maaloo hojjechuudha hin danda'a. Garuu maaltu dudduubeetti isaa hambisaa? Sodaadha jechuudha. Hin danda'u, wanti kun anaaf hin ta'u. Yoon ka'ee kana godhee jedhee nan kufaa. Bakki jiru kun immoo bakka baay'ee bareedaadha. Garuu bootaa inni jiru sun akka jireenya wal fakkaataa ta'e beekuudha. Fakkeenya tokko isinii qabadhee dhufeetan jira. Akkuma armaan olitti argitanu kana innis maalinni arabbaa jechuudha. Suuraan isin argitan kun arabba jechuudha. Arbi kun baay'ee guddaadha. Arbi kun baay'ee guddaadha. Bineensa kamirrayyuu jechuudha. Ni beektu jedheetan yaada. Fakkeenya kana sirriitti hordofaa, subscribe gootanii share gochuudhaani wal biraan geessanii akka isinitti fayyadamtan abdiin qaba. Egaa arbi kun baay'ee guddaadha. Wantoota garagaraa hojjechuudha kan danda'u. Mana fayyaa cabsee ba'uudha danda'a. Garuu maaliin dudduubbeetti hafi arbi kun? Asirratti kan isin argitanu finyoo qalloodhaan hidhameetti jira jechuudha. Finyoo qalloodhaan hidhameetti jira arbi kun jechuudha. Garuu osoo finyoo kana osoo tokko hiixatee yookaan osoo tarkaanfii tokko fudhatee kutuudha danda'a jechuudha. Maalitti fayyadamee hidhaa keessan jira, waan guddaadhaan hidhameen jira. Kana osoon fudhadhee kutuun hin danda'u bakka jecha jedhutti kan fayyadamuudhaan. Isinii galee garuu quncee yookaan wadaroo xiqqalloo isiitiin hidhamee kan jirudha jechuudha. Hin danda'u itti fayyadamee. Mee gama keenyatti haa fudhannu. Gama keenyatti gaafa fudhannu nuti nama wanna kamiyyuu hojjechuudha danda'u. Nama hojii gurguddaa hojjechuudha danda'u addunyaa kanarratti. Maaliif wanta hin danda'u jennutti fayyadamna? Harka guutuudha qabna, sammuu qabna. Wanna hundayyuu akhlaaqni keenya guutuudha waan ta'eef. Maaliif yeroo keenyatti maaf hin fayyadamna? Maaf jecha hin danda'utti fayyadamna? Wanta isiniif himuu barbaade kana jechuudha. Wanta hin danda'u jedhutti maaf fayyadamna?
laala arba kana laala guddina arba kana ilaala bineensonni biraas ni jiru arbi kun guddaadha mana fayyaa cabsuu danda'a jirma baachuu danda'a garuu hin danda'u jedhe ka wadaroo kana kutuu hin danda'u jedhe yoomiyyuu achumatti hidhamee dhaabbata sammuun namaa wanta hin taane wanta hin danda'u jedhuun sammuun namaa yeroo hedduu achitti hidhamee waan xiqqootiitiin sammuun namaa hidhamee kan ta'u garuu utuu hin dandeenye jennee hin danda'ama jennee osoo murteessine ni danda'ama. Kan murteessu eenyuudha? Anaafsitu murteessa malee namni dhufee jireenya keenya keessatti murteessu wanta nuti dandeenyuuf wanta nuti hin dandeenye kan adda baasu anaafsi qofa anaaf ana jechuudha. Of ta'e jiraadha. Kanaafuu yeroo hojjechuuf kaatan yeroo deemuuf kaatan kaayyoo keessan bira ga'uudhaaf abjuu keessan bira ga'uudhaaf fi sammuun keessan akka waan xiqqoodhaan hin dhabne